Waaqayyo tokkicha ilma isaa jedha. Achirratti Yesuus hin jedhu. Tokkicha ilma isaa san eenyu? Bakka duwwaatii bar. Bakka duwwaa boqoddalaa mulaa Waaqayyo akkasii tokkicha ilma isaa hanga biyya lafaatiif eegu eenyu tokkicha san itti guutuu qabda. Ragaa fiddee Waaqayyo tokkichi ilma isaa Yesuus jettee itti fidu qabda ragaa. Okay, Waaqayyo tokko qabeeti. Ati ilma eenyuti? Ilma Seexaanaati moo ilma Waaqayyooti? Akkasiif gaafachuu qaba. Ilmaan Waaqayyoo kan jedhamu baay'ee jira ka macaafa Baay'ee ka. irraa akkas taanaan Maa Yesuus qofa ilma Waaqayyoo godhan? waan ta'a. Addaammi kana galchaa meeshaalee jira jechaa jira bara. Dhiifama. So, wallahi nama rakkabboo ani uummanni wangeeluma isaaniitu hin fudhanne ofirraa hin jibbee itti dhiisee bara. Boqonnaa takka malee jennaan numa takkitti hin dubbadhu san yoo fudhatan olii galle maashaallah jechuudha. So, Ifreem yaa. Ay, baay'ee ulfaata Aadamillee wanti. hundisiitu. Iddoo tokko tokkotti warri moonitarri isin Obsee tana hubannaatiin jeeqinaami. Iddoo tokko OBS tokkotti Yesuus doolaara tana doolaara jaalattiin si'a. Obsi. dubbisaami. Naa nageetu isiin waan hundi galteefi jirti. Abeet ustaas, nagaan isiniif haa ta'u. Amiin. Jirtu goobazi. Jirra, galata Rabbii. Biyyi lafaa Waaqayyoon natti himee jira akkas irratti duulaa jirtu. Kaan wajjin gubannee isaanii asitti nutti riyaa jiru. Ee, baay'ee sisaamaa jira jedhe. Baay'ee sisaamaa jira jedhe. Ameen hin jedhin ati. Harka kee kan mirgaa gara abbummaa kan ol qabi, Waaqayyo tokko jedhi. Yaa gooftaa, yaa abbaa isa hundumaa Dafii gararraa obsi jirtu maaloo. ati naaf qaaliidha jedhi. Ajaa'ibuma bara kana. Allah. Rakkanne. Islaam maal jette saree waa Kanaafiyyuu barreessitan ilma hin dhageenye bara. Waaqayyoo Chaalenjii moo'ii dubbatte. Ustaaz, 1 million sila akka Itoophiyaatti miliyoona Itoophiyaa 1 jedhaa jiran warri peentee chaalenjii wayii dhiyeessan islaamummaarraa. Lakki, birrii Itoophiyaa birrii 100,000, anchii birrii Itoophiyaa birrii kuma Maaliif 100. eenyuuf? Nama deebiseef abbicha meeshin isinii godhaa. Oh, okay. Rabbiin kee hiriyaa godhu. Okay. Bareeda. Tanaan dhufanii bareeda maa. Birrii sin fudhannaa, waa hundaa hin fudhanna nuti, waa hundaa hin dhiifnu. Shaadaallee ijoolleellee hin fudhanna. Hunda siitu. Okay, Ayyee Abdinaa abdimaan shaadaa kana dubbisaa qabachuu meeshaa barbaada. jira jedhaa jira. Eenyu? Birrii qofa miti, namni shanillee inni shaadaa qaban. Abdiyaami dubbisaa shaadaa jira jechaa jira bara. Yesuus qofaa miti.